Obboleessaa baate. Rakkadheetumaan dhufee obboleessa kiyya. Yoo waan nuti si gargaaruu dandeenyu taate haya. Ni dandeeysanee tanumaafiin dhufee baranuu. Maali ammoo silaame? Rakkoon tiyya gaa. Ee. Abbaa mana kiyyaatu hidhaa jiraafiin. Gama keenyaan hidhame. Ee farra malaammaltummaa jedhaniituma hidhanii isinumaa miiree. Eenyu inni? Yoonis haa barni beeyta. Ahaa beeke beeke beeke. Tanaafuu mee wabiidhaanillee ta'u. Yaa eessa jirti wanni akkasii? Bargaa badillee waan qabu akkanumatti itti ol taanii naqan malee. Yoonis moo? Ee bar dubbuma histiiti. Lakki ragaa meeqaatu itti argameemi? Maal balleessa jaanii? Gubboodha nyaataa kajuuka. Ni kijibayyaa obboleessa kiyya. Ni kijibanii. Ee maal dhabeetti gubboo nyaata yoonis? Mindaan isaatu quufa geerraa hafa. Ni kakattaan maati. Akkan nyaatin gaa. Taa'i qabriin dhabinee obbolii. Niin kakadhaan jee jaarsa kiyya takkaa akka gubboo nyaatin. Bar warra inni irraa fuudhee ka itti ragaa bahaa jiru hundinuu gariifaa inni nuu amane. Hin fuune wayiin siin jee anis. Maal jechaa jirtare? Hin nyaanneen jee waan fuudhe hunda baankuma geeffata.